Akkam jirtu dhaggeeffattoota TV jireenyaa bakka jirtan hundatti nagaan Waaqayyoo hunda keessanii wajjin haa ta'u. TV'n jireenyaa Ameerikaa kaabaatti qophaa'ee guutummaa Afrikaatiif giddugaleessa ba'aatti yookaan Middle Eastitti karaa daandii tamsaasa wangeelaa TV El Shaddai kan isiniif dhiyaatudha. Sagantaan kun torbanitti guyyaa tokko wiixata yookaan dafnoo galgala keessaa sa'a 12 walakkaa irraa hanga sa'a tokkotti kan isiniif darbu sagantaan wangeelaa amma jalqaba. Nagaan Waaqayyoo hunduma keessanii wajjin ta'u attam jirtu dhaggeeffattoota TV jireenyaa. Har'a dubbii Waaqayyoodha mata duree jabaadhuu ka'i jedhu jalattiin isinii qabadhee dhiyaadhe. Har'aaf torbanarraa yoo Waaqayyo nu gargaare mata duree kanaanitu walii wajjin dubbii Waaqayyoo keessaa ilaalla. Namoonni ka'uu hin jaallatani amaluma isaaniitti namni kamiyyuu ka'uu hin jaallatu. Namni taa'u boqonnaarra jira sababa ta'eef iddoo sana oyifatee itti tolee waan taa'uuf ka'ee adeemu ka'ee waa hojjechuu ka'ee waa geeddaruun nama baay'ee danqa. Waaqayyo garuu bara keessatti namoota waama ka'i kana hojjedhu jedhe kaayyoo itti nama waamu qabachuudha. Akka nuyi kaanee waa hojjennuuf, akka nuyi kaanee waa geeddarruuf, akka nuyi kaanee waa qajeelchinuuf, akka nuyi kaanee waa ijaarruuf, akka nuyi dhimma baafnuuf nu barbaada Waaqayyo waan ta'eef jabaadhuuti ka'i nuun jedha Waaqayyo. Har'a gaanii obboleessa koo obboleettii koo Waaqayyo jabaadhuuti ka'i siin jedha. Jabaadhuuti ka'i. Raajii Isaayyaas boqonnaa 60 lakkoofsa 1 irratti yoo ilaaltani ifni kee dhufeera jedha. Ulfinni Waaqayyoos immoo sii ba'eera. Kanaafiyyuu ka'iiti ibsiira. Akka ibsinuufitu nu waamachuudha kutaan suni. Ifni dhufeera, ulfinni Waaqayyoos ba'eera. Amma garuu Waaqayyo maal barbaada? Namoota kaanii ifa dhufe sana ibsan, namoota kaanii ulfina Waaqayyo isa dhufe sana immoo mul'isanitu Waaqayyo barbaada. Har'as Waaqayyo dhimma itti si barbaadu waan qabuufitu kaayyoo itti si barbaadu kaayyoo adda ta'e sagantaa adda ta'e sirratti waan qabuuf jabaadhuuti ka'i jedha. Isa laallagaa wajjiniin dubbii Waaqayyo ergan dubbisee booddee kadhata gabaabaasaa wajjiniin goona. Kutaan amma dubbisu kana hojjetaan wangeelaa Maatiyos barreesseera, Luqaas barreesseera, Maarqos barreesseera. Iddoo sanattuu barreeffameera. Ani har'a garuu walakkaa Luqaas barreessee fi walakkaa immoo Maarqos barreessanii walii wajjiniin akka ilaalluun barbaada. Wangeelaa Luqaas boqonnaa 18 lakkoofsa 35 kaasee isa jiru nan dubbisa. Akkas jedha. Yesus Yerikootti yemmuu dhiyaate namicha jaamaa tokko karaa dura taa'ee in kadhata ture. Sagalee namoota danuu karicha irraa dhageenyaani maal akka ta'e warra darbuutti jiranii gaafate. Isaan immoo Yesus nama Naazreet sanatu asiin darbaa jira jedhanii itti himani. Kanaaf inni iyyee Yesus ilma Daawit na maari jedhe. Warri fuula dura adeeman immoo calluma jechisiisuudhaaf isa ifatani. Inni garuu ittuma caalchisee iyyee ilma Daawit na maari jedhe. Maarqos 10:49 kaasee immoo akkas jedha. Yesus yemmuus dhaabbatee waamaa jedhe. Isaan immoo namicha jaamaa sana waamanii jabaadhuu ka'i si waamaa jedhaniin. Kanaaf inni wayyaa isaa ofirraa darbatee utaalee ka'e gara Yesus dhufe. Yesus maal akkan siif godhuu barbaaddaa jedhee namichi inni jaamaan immoo deebisee agartuu koo akka anaaf deebiftu yaa barsiisaa jedheen. Yesus immoo karaa kee dhaqi amantiin kee si fayyiseera jedheen. Achumaanis agartuun isaa deebi'ee fi karaattis isa duukaa bu'ee jedha. In kadhanna mataa keenya gadi qabanne. Yaa Waaqayyo abbaa keenyaa isa waaqarra jiraattu qulqulluu Israa'el si galateeffannaa. Jireenya hunduma keenyaa eddee galgala kanaan waan nu geesseef galgala kana immoo fuula kee yaa Waaqayyo duratti dhiyaannee miilla kee jala teenye dubbii kee akka dhageenyuuf ayyaana waan nu kenniteef maqaa Gooftaa Yesus Kiristoosiin galannii ulfinni siif haa ta'u. Ani garbichi kee dubbii kee qajeelchee dubbachuudhaaf yaa Waaqayyo afaan koo yeroon saaqadhu inni barsiisuudhaaf baraka koo haaraa kana keessa ergame hafuurri qulqulluun dhowwaa tokko malee akka dhimma natti ba'u yaa Waaqayyo sabi kee iddoo garaagaraa ta'anii dhaggeeffatanis gurri qalbii isaanii baname akka isaan dhaga'anii itti jiraataniif ayyaanni hafuura qulqulluu hunduma isaaniif akka kennamu
maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin jaalala kee haa ta'u. Yeroo nuyi qabaannu fuula kee duratti nuuf eebbisi. Dubbii keetti immoo akka jiraannuuf nu gargaari. Maqaa gooftaa keenyaa maqaa Yesuusiin ameen. Akkuma isiniin jedhee kutaanii amma dubbise kana Maatiyos barreesseera, Maarqos barreesseera, akkasumas immoo Luqaas barreesseera. Yeroo jalqabanii seenaadhuma kana Maatiyosii fi Maarqos yeroo barreessanii Yerikoo dhaaba'ee utuu adeemuutu jedha. Yesuus Yerikoo keessaa ba'ee akka inni waan deemaa jiruuttitu barreessani. Luqaas garuu akka wanta inni Yerikoo lixuudhaaf jedheetti, akka wanta inni Yerikootti dhiyaatee jiruuttitu barreesse. Namni lama Yerikoo dhaaba'ee yeroo adeemuudhaaf jedhani. Namni tokko immoo Yerikootti yeroo dhiyaate, Yerikootti lixuudhaaf utuu adeemuutu jedheetu dubbate. Dubbiin kuni dubbii wal dhaa jiru miti yookaan immoo garagara ta'e miti. Bara Yesuus Kiristoos biyya lafaa irratti tajaajilaa ture sana keessa Yerikoo lamatu ture. Waa'ee Yerikoo xinnoo isinitti himuu barbaada. Hundumti keessan akka beektan yookaan baay'een keessan akka beektan Yerikoon kan isheen ijaaramte Yerikoo seen jalqabaa kan isheen ijaaramuu jalqabde ijoolleen Israa'el galaana diimaa yeroo ceenitu warri biyya Yerikoo keessa jiraatan yookaan immoo warri biyya Kana'aan guutummaa keessa jiraatan garaan isaanii raafame sabi guddaan sabi jabaan galaanni duran dhaabanne mootonni duran dhaabanne sabi sodaachisaan tokko nutti dhufaa jira jedhaniitu Yerikoo masaraa jabaadhaan naannessaniitu ijaaranii dhufanii akka isaan itti galuu hin dandeenyetti eenyuyyuu meeshaa jabaadhaan yoo rukute meeshaa bara sanaatiin yoo rukute jigsuu akkaataa hin dandeenyetti ogeessonni biyya sanaa irratti mari'atanii irratti wal ga'aniitu cimsanii magaalaa Yerikoodhaa yookaan immoo masaraa Yerikoodhaa naannessanii ijaaranii. Israa'eloonni waggaa 40 deemanii dhaqanii fuullee Yerikoo sana yeroo ga'an iddoo Gilgalaa jedhamu yeroo ga'anii namni tokko iyyuu magaalaa Yerikootti lixuu hin danda'u, namni tokkos keessaa ba'uu hin danda'u. Cufamtee jirti Yerikoon. Yeroo sana Waaqayyo akkamittiin dhufanii Yerikoo diiguu yookaan jigsanii darbuu akka danda'anii tooftaasaa Iyyaasuutti hime Waaqayyo guyyaa 6 fi guyyaatti 1 Yerikootti naanna'a. Gaafa guyyaa 7ffaa immoo 7 itti naanna'ati luboonni warri gabatee kakuu baatanii malakata isaanii haafufanii yeroo sana sabichi guutummaan immoo ha'iyyuu Yerikoon hin jiddi jedheetu Waaqayyotti hime. Israa'eloonni gaanii Iyyaasurraa dubbii kana yeroo dhaga'anii amantiidhaanitu guyyaatti 1 Yerikootti naanna'aa turani. Gaafa guyyaa 7ffaa 7 naanna'ani. Hinjigatti naanna'uu keenyaan yoo nuyi sagalee Waaqayyoo kaa dhageenye yoo nuyi waan Waaqayyo jedheef abboomamne dhugaadha jennee yoo nuyi fudhanne yoo nuyi amanne Yerikoo isheen hin jigduu jedhamee beektonni biyyicha keessa jiraatan irratti wal ga'anii ijaaran kuni hin jiddi jedhanii amananiitu itti naanna'ani. Gaafa guyyaa 7ffaa 7 naanna'anii luboonni fiingee isaanii ol kaasanii gaafa isaan afuufani. Israa'el immoo iyya guddaasaa gaafa iyyuu Yerikoon hin jidde. Kana booddee Israa'eloonni biyyicha keessa adeemanii waan biyyicha keessa jiru hundumaa balleessanii warqeedhaaf meetii duwwaatu fuudhanii mana qulqullummaa keessa galchanii. Yeroo sana gaan Iyyaasuu boqonnaa 6 lakkoofsa 26 yoo laaltanii Iyyaasuun akka jedhe namni tokko iyyuu deebi'ee Yerikoo hin ijaarin jedhe. Namni garuu Yerikoo masaraa Yerikoo ijaaruudhaaf hundeesaa yoo kaa'e jedhe angafi ilma isaatii yaaduu jedhe. Yoo gaafa hundeesaa kaa'u angafi ilma isaatii yaaduu jedhe. Gaafa inni ijaaree xumuree kellaa isaa immoo jalqabu jedhe quxusuun ilma isaatii yookaan ilmi isaa inni itti aanu aduu jedheetu abaare. Lammataa Yerikoon deebitee akka isheen hin ijaaramnetu Iyyaasuun abaare. Macaafa moototaa isa duraa boqonnaa 16 lakkoofsa 34 irratti yoo laaltanii garuu bara Ahaab mootichaa keessa I'eel namni jedhamu tokko Yerikoo ijaaruudhaaf ka'e. Isa Iyyaasuun dhowwe, isa Iyyaasuun abaareera darbeetu ijaaruudhaaf ka'e. Yeroo inni masaraa isaa yookaan hundee isaa gaafa inni kaa'u angafi ilma isaatiin du'e akka Iyyaasuun abaaretti. Angafi ilma isaatii yeroo du'u Waaqayyo dheekkameera. Abaarsa sanatu natti dhufaayeera mana koorra abaarsatu ga'aa jira jedhee irraan dhaabbanne ammayyuu deebi'eetu waan jallinaa itti fufee ijaaruudhaaf ka'e. Ilaalaa mata jabina namaaf yeroo tokko. Ilaalaa diduu namaa.
Angafi ilma isaa du'e itti aanee quxisuun ilma isaa akka du'u beeka ture. Garuu I'eel namni jedhamu kuni ittuma fufeetu waan Waaqayyo hin ijaarinaa jedhe. Waan saba Waaqayyoodhaa boossise, waan saba Waaqayyoodhaa rakkise, waan saba Waaqayyoodhaa gidirse, waan saba Waaqayyoodhaa akka isaan itti lixanii kakuun dhaalleef dura dhaabate sana Yerikoo ijaaruudhaafitu ka'e. I'eel namni jedhamu sun. Boleessa koo boleettii koo yeroo Waaqayyo dhiisiin jedhu dhaga'itii dhiisi. Hinuma itti fufee ijaaree yeroo inni kellaa isaa dhaqee ammasitti kaa'u ilmi isaa inni quxisuutti dabalameetu du'e. Egaa Yerikoon kun deebiteetu ijaaramte siniin jechuu barbaadeen. Yerikoon ijaaramtee iddoo Iyyaasuun diigerraa xiqqoo achi buteetu I'eel kun ijaaree. Heroodis inni guddichi immoo yeroo ka'u inni immoo xiqqoo achirraa buteetu gara kibbaattitu deebi'eetu Yerikoo ishee haaraa ijaare. Egaa bara Yesuus dhufe keessa Heroodis guddichaan kan ijaaramte Yerikoo ishee haaraadhaa fi I'eeliin immoo kan ijaaramte Yerikoo ishee moofaatu ture. Egaan Yesuus Yerikoo ishee moofaa keessaa ba'eetu gara Yerikoo ishee haaraatti adeemaa jira ture. Gaafa kana kutaa nama dubbiserra. Kanaafi Maatiyoosii fi Maarqosii isanni Yerikoo ishee moofaa keessaa ba'aa jirutu barreessani. Luqaas immoo isanni Yerikoo ishee haaraatti lixuudhaaf itti dhiyaatee jirutu barreesse. Egaan tuuti soonaan baay'een eessa jirudha? Yesuus duukaa deemaatu jira. Yesuus tuuta soonaan baay'ee fudhateetu Yerikoo ishee moofaadha gara Yerikoo ishee haaraatti deemaa jira. Haleluyaa. Waaqayyo gara waan haaraatti si fuudhee adeemaa jira. Yesuus ilmi Waaqayyoodha gara waan haaraatti, gara jireenya haaraatti, gara ulfina haaraatti, gara eebba haaraatti, gara dibata haaraatti, gara shaakala haaraatti si fuudhee adeemaa jira. Anaan na fuudhee adeemaa jira. Waan haaraatu fuula keenya dura jira. Gara Yerikoo haaraa sanarra deemuudhaaf yeroo ka'u gaani namichi Barximiyoos jedhamu iji isaa lamaanuu jaamaa kan ta'e Yerikoo ishee haaraa naannoo sana taa'eetu kadhata ture. Karaan baay'een jira ture Yerikoo moofaadhaa kaasee kan Yerikoo haaraatti galchu. Inni garuu Barximiyoos irraa dhimma waan qabuufi karaa baay'ee dhiiseetu karaa Barximiyoos irra taa'ee jiru dhaqe. Har'a Waaqayyo karaa keerra dhufa obboleessa koo obboleettii koo. Yoo wanta nameen jedha karaa keerra dhufa Waaqayyo iddoo ati jirtutti si hiikuudhaaf, si furuudhaaf, ol si qabuudhaaf, seenaa kee jijjiiruudhaaf, awwaara kee sirraa hurgufuudhaaf iddoo ati jirtutti karaa irra teessee jirtu irra dhufa. Haleluyaa. Kanaaf gooftaan Yesuus karaan baay'eenatu jiru. Guyyicha guyyaa yaadatamuu Barximiyoos waan ta'eef, guyyaa hiikamuu Barximiyoos waan ta'eef, guyyaatti iji isaa banamu waan ta'eef, guyyaa ifitti isaa deebi'u waan ta'eefitu karaa isaarraa adeemuu jalqabe. Yeroodhuma Yesuus karaa Barximiyoos irra taa'ee jirurra adeemuu jalqabutu Barximiyoos keessaa immoo waa tokko jalqabe. Haleluyaa. Keessa isaatii waa dammaqe. Keessa isaatii waa ka'e. Namoota baay'eetu isinitti akkuma isiniin jedhe namoota baay'eetu Yesuus dura adeemaa jira, booddees adeemaa jiru, bitaa isaatiinis mirga isaatiinis gidduutti inni namoota danuudhaan dhiphateetu adeemaa jira. Yeroo kanatu Barximiyoos gaaffii gaafate. Maaltu ta'e har'a karaa kanarratti jedheen? Maaltu ta'e? Waan isin dinqu tarii cidhi ta'e sirbaa namni karaa sana darbeera ta'a. Tarii namni du'ee namoonni immoo boo'aa karaa sana darbaniiru ta'a. Inni yeroo hundumaa karicharra waan ta'uuf. Tarii mootonni immoo sagalee loltootaatii fi gurguddoota garagaraatiin ajjabamanii karaa sana darbaniiru ta'a. Waan garagaraa dhaga'ee beeka. Inni har'aa garuu addatti ta'e. Sagalee moo'ichaas miti, sagalee sirbaas miti, sagalee moo'ichaas miti. Inni har'aa adda. Maaltu ta'e jedheetu namoota gaafate. Maaltu ta'e? Maaltu ta'aa jira karaa kanarratti? Nama waanan takka argeen beennetu natti dhufaa jira. Maaltu ta'aa jira jedheetu gaafate. Yeroo kanatu akka jedhani Yesuus namicha Naazreet sanatu asirra darbaa jira jedhaniin. Yesuus namicha Naazreet lallaba xinnoo tokko itti lallabani. Lallaba xinnoo tokko dubbii xinnoo tokko itti himani. Maal jedhani? Yesuus namicha Naazreet. Namicha Naazreet jedhanii yeroo waamani namicha Naazreet jedhee waamamuusaa tuffatamuusaati. Naazreet tuffatamtuudha waan ta'eef. Naazreet keessa raajiin ka'ee hin beekamu jedhanii waan yaadaniif. Naazreet keessa namni seenaa qabu hin ka'u jedhanii waan yaadaniif namichi kun namicha Naazreet sana jedhaniitu himani. Namicha Naazreet sanatu asiin darbaa jiraadhaniin. Inni immoo yeroo sana chiikeetu yaa Yesuus ilma Daawit jedhe. Inni nama Naazreet hin jenne. Haleluyaa.
nama Naazreetiin jenne. Namni Yesuusiin kun ilma Daawiti, kun Masiihicha, kun isa eegamaa tureedha. Isatu dhufe namni jedhee Kiristoosiin hin simanne waan isin dinqu. Namichi jaamaan kun iji isaa jaamaa yoo ta'e iyyuu keessi isaa garuu banamaadha. Iji isaa inni hafuuraa banamaadha. Inni suni ilma Daawit akka ta'e inni karicharra deemaa jiru. Ilma Daawit isa abdachiifame, isa Waaqayyo kanaan dura raajotaan dubbataa ture. Raajonni jedhanii akka ta'etu dhugaa ba'e. Kanaaf yaa ilma Daawit jedhe namaarii na biran darbini jedheetu iyyuu jalqabe. Keessi isaa eegaa ture abdii kana. Keessi isaa eegaa ture. Gaafa inni dhufu lafaan ka'a. Gaafa inni dhufu seenaan koon jijjiirama. Gaafa inni dhufu namatti hin dabalama. Gaafa inni dhufu kaayyoon itti barbaadame sana hojjedha jedheetu isa abdachiifame sana eegaa ture. Har'a namoota meeqatu isa eegaa laata? Namoota meeqatu gara isaa ilaalaa laata? Namoota meeqatu sagalee isaa adda baasee kuni isa jedhaa laata? Namoota meeqatu isa namoonni jedhan irra darbee isa Waaqayyo jedhan dhagaa laata? Wanti itti himame namicha Naazreetu asiin darbaa jiraadhaniin. Inni garuu sasin beektan duwwaa miti dhoksaa qabaa kun ilma Daawit jedhe. Maqaan Waaqayyoo bara baraan kan eebbifame haa ta'u. Eenyu naan jedhu jedhe gaaf tokko Yesuus. Eenyu naan jedhu namoonni ennaanii. Warri kaanii Eliyaasiin jedhu. Warri kaanii Ermiyaasiin jedhu. Warri kaanii Yohaannis Cuuphaatu iyyuu du'aa ka'e jedhu. Warri kaanii immoo raajota keessaa tokko ta'uu danda'a siin jedhu. Jennaani isin immoo eenyu jettu jedhe. Yeroo sana Phexros achi ka'eetu ati jedhe Masiihicha isa dibamaadhaati jedhe. Isa abdachiifame sanaati jedhe. Ilma Waaqayyoo Waaqa jiraataati jedhe. Kan fooniif dhiiga miti kan sitti meedhe. Abbaa kootu sitti mee kana isa duwwaatu beekaa jechuu isaatiin. Isarraa dhageessee kana jechuu isaatiin. Kana namni beeku abbaa koo malee namni kan biraan hin jiru. Yaa Simoon, yaa Phexros isa kana kan sitti mee hafuura isa olii dhufe sana abbaa kootu sitti mee kana jedheen. Akkuma abbaarra dhaga'ee Phexros dubbatetu namni Waaqayyoo kuni inni karaa bira taa'ee kadhatu kuni inni ija namaan guunne kuni inni yeroo hundumaa achi taa'ee awwaala dhugu kuni inni tuffatamaan kuni dubbiin isa keessa jiru garuu dubbii ulfinaa ture. Dubbiin ija keessa jiru dubbii guddaa ture. Dubbiin isa keessa ture dubbii isa olii dhufe ture. Beektonni beekumsa isaaniitiin jajjaboonni jabina isaaniitiin waan bira ga'uu hin dandeenyetu namicha jaamaa karaa bira taa'ee kadhatu kana keessa ture. Haleluuyaa. Mul'ata guddaa. Isa eenyu keessa hin turre? Warra mana qulqullummaati dubbicha barsiisan keessa isa hin turre. Isa isaan jalaa dhokate. Warra ganamaa galgalaa macaafa raajotaa dubbisaniif isa hin galletu namicha karaa bira taa'ee kadhatu Barximiyoos jedhamu sana keessa ture. Har'as warra gola keessa jiranii, warra dukkana keessa jiranii, warra iddoo dhokataa jiranii, warra ija namaan guunne keessatti tarii Waaqayyo waan dinqisiisaa hojjetaa jira. Maqaan Waaqayyoo bara baraan kan eebbifame haa ta'u. Inni Waaqayyoodha. Eenyutu isa dhowwuu danda'a? Kanaaf yaa Yesuus ilma Daawit namaari jedhe. Yeroo kanatu warri dura adeeman jedhe. Warri dura adeeman maal jedhaniini? Calluma jedhi ati jedhaniin. Calluma jedhi. Cal jedhi ati siin immoo eenyu si dhagaa. Cal jedhi ati siin immoo eenyu si dhaggeeffata. Cal jedhi ati immoo eenyuun taanaani. Cal jedhi ati. Akkuma kaleessaa waan bultoodhaaf waa kadhatutti fakkaate kadhannaan Barximiyoos har'a geeddarameera. Kadhannaan isaarra waa'ee bultoo isaati miti. Kadhannaan har'a waa'ee waan nyaatanii waa'ee waan dhuganii miti. Kadhannaan isaa har'a geeddarameera. Maqaan Waaqayyoo bara baraan kan eebbifame haa ta'u. Kadhannaan isaa har'a geeddarameera. Dur maaloo waan ittiin nyaadhu waan ittiin dhugu jedha. Dur maaloo jireenya koo jedha. Maaloo warra gartuu qabdan na biran darbinaa ture kadhannaan isaa. Har'a garuu kadhannaa isaa keessa Waaqayyo gidduu galee kadhannaan isaa jijjiirameera. Dur namoota irra ture amma garuu isa Waaqaaf lafa uume Waaqayyootitu deebi'e kadhannaan isaa. Maqaan Waaqayyoo bara baraan eebbifamu. Calluma jedhi ati jedhanii. Calluma jedhi. Yeroo isaan akka jedhe itti caalchiseedha sagaleen Waaqayyoo. Ilaamee sitti nima. Yeroo calluma jedhi siin jeeni itti caalchisuun qooda keeti. Ittuma caalchiseedha sagalee isaa ol kaasee yaa Yesuus ilma Daawit. Guyyichi guyyaa isaati gaa. Guyyaa darbamu miti guyyichi. Guyyaa kana dabarsee ennaan carraa biraa akkan arganne beeka. Naa jedhee lafa amma kana kutee gara koo dhufaa jira. Of biran dabarsu jedhee muratee ka'eera. Dhimma kootu karaa kanarra safide anaaf jedhee asiin dhufe waa'een har'aa waa'ee kooti guyyaan har'aa guyyaa kooti guyyicha of biran dabarsu jedhee murateeran.
isaan asiin darbaa jiraadhan itti manim inni garuu asiin darbaa jira miti anaaf jedhee dhufeechaa jiram asiin darbaa jiraadhan itti mani asiin darbaa jiraadhan itti lallabani asiin darbaa jira ittiin jee asiin darbaa karaa kanarra darbaa sibira darbaa jiraadhan itti lallaban isaanii hiikoo na biran darbuu hin jedhe mee na biran darbuu jedhaa maaloo na biran darbuu har'ar inni na biran darbuu jedhe inni akka namaa ta'e na biran darbuu jedhe akka geggeessitootaa ta'e na biran darbuu jedhe namni baay'een na bira darbeera firri na bira darbeera mootonni na bira darbaniiru luboonni hojjetoonni waaqayyoo na bira darbaniiru inni kuni garuu na biran darbuu jedhe Yesuus si biran darbuu har'a sagalee misiraachuwaan sii qabu Yesuus ilmi waaqayyoo waaqa jiraataa mootiin moototaaf gooftaan gooftotaaf si biran darbuu har'a haleluuyaa si biran darbuu har'a Sibran darbu har'a iddoo jirtutti sibra dhufa haala jirtu keessatti sibra dhufa sibran darbu har'a sibran darbu yeroo sanatu hin dhaabbateef jedha Yesuus eeyutu Yesuustu gooftaa waaqaatiif lafaatu dhaabbateef jedha namicha miskiina karaa bira taa'ee kadhatu nami sagalee isaa dhaga'u jibbee callumatti hin jeenifitu inni waaqaaf lafa uume gooftaan gooftotaa kun dhaabbateef jedha attam nama dinqaa waaqayyo sii dhaabbatee jira har'a waa'ee keetiif ilmi waaqayyoo dhaabatee jira Istifaanos dhagaadhaan rukutamee utuu du'aa jiruutu dhiigi isaa dhangala'aa utuu jiruutu dhagaan akka bokkaatuutti roobuutu mirga waaqayyooti bantiin waaqaa kun banamee ilmi waaqayyoo dhaabatee fi utuu jiru arge yeroo kan dhiphinni isaa madaan isaa rakkinni isaa dhaalli inni keessaru du'uudhaaf kufuun isaa ittiin dhaga'amne sababiin isaa eenyu akka dhaabateef arge yoo warri lafarraa dhagaatti guuran iyyuu inni hundumaa gararraa jiru akka dhaabateef arge anarra sitti muunni dhufe misiraachooni Yesuus sii dhaabatee jira inni sii dhaabannaan gaadhan inni sii dhaabannaan gaadhan biyyi lafaa guutummaan yoo sirratti kaanu tokkichi Yesuus sii dhaabannaan inni gaadha haleluuyaa dhaabateetu waamame yeroo kana warri sila calluma jedhettiin jiran hundumtu jabaadhuutii keeyyaniin haleluuyaa ilaala gaafa ni dhaabatu inni bitaadhaaf mirgaaf hunduraaf dudduuba bubbisu hundumtu wal faana dhaabbate inni cal jedhi gab jedhi afaan qabadhu ittiin jedhu hundumtu lolli namaa oduuniif lolli garagaraa wal faana dhaabbate sababiinsaa isatu dhaabbateef ka inni siifa dhaabbatu hammanni sii dhaabbatu duwwaatti sirraa garmaamsu hammanni sii dhaabbatu duwwaatti sitti bookkisu hammanni sii dhaabbatu duwwaatti sitti wacu gaafa sana hundumtuun dhaabbata haleluuyaa hin dhaabbate warri silatti wacan warri calluma jeeni amma dhaqaniitu tokko bitaadhaan tokko mirgaan goree jabaadhuu kai jennaaniitu isaaniin dhiiseetu Barximiyoos anaannatti tola gaasatu isaaniin dhiiseetu utaalee ka'e jedha kana booddee gargaarsi keessan nan barbaachisu kaleessa dheengadda ture kan isin na gargaaruun isinirra ture har'a garuu waaqni waaqaan dhaabateera haleluuyaa haleluuyaa utaalee ka'e attamitti jaamaan utaala jisaa hin banamne isa dhaabbateef beeka jaamaan ammam yoo barate jaamaan ammam yoo qaroomee uleedhaan itu adeema suute jedhe kana caalaa hin utaalu jaamaan boollatu na dura jira inni jedhamuun sodaan hin hafe amma Barximiyoos irraa gufuutu na dura jira cabuu nan danda'a inni jedha hin hafe maaliif eenyu akka isaa dhaabbate arge eenyu akka sii dhaabbate beekteettaa ilaataati lammaffaa gaabii isaa ofirraa gate gaabii ittiin beekamu jaamummaan isaa kan ittiin beekamu ilaa namichi kun jaamaadha jedhee kan namni fagootti ittiin argu uffata qaba ture har'a uffaticha ofirraa baase jaamaa mitiin kana booddee haleluuyaa jaamaa miti namni amantii akkasii qaba amantiin Yerikoon iddootti amantii shaakalaniidha Israa'eloonni achitti amantii shaakalanii kanaaf innis amantiidhaan itti utaale amantiidhaan gaabii isaa ofirraa fuudhe amantiidhaan gaabittii malee homaan qabu amantiidhaan ofirraa darbatee ka'e dhaqeetu Yesuus dura dhaabate maal akkan siif godhu barbaaddaannaan agartuu koo akka naa deebiftuun barbaada jedhe agartuu koo argi kaa ittiin jedhe gooftichi maqaan isaa eebbifamu argi kaa hiikami kaa jedheen kana booddee hin fayye amantiin kee si fayyiseera jedheen karaa kee dhaqeedheen nagaadhaan deemi kana booddee nagaadhaan jiraadhu jedheen nagaa isa hundumaarra caalu kenneef jireenyi isaa kana booddee nagaa ta'e inni immoo isa nagaa kenneef Yesuus kana Kiristoos kana duukaa bu'uudhaaf murtee godhate iji isaa yeroo banamu gaa utuu dhaqee of ilaalli dura dhaabatee fuula isaan argin utuu fuula firootaan argin utuu fuula haadhaa fuula abbaan argin duraan dursa fuula Yesuus arge attam namatti tolaa fuula Yesuusin arguun firoota koo har'a kanaan isin jajjabeessa jabaadhuuti kai isin jira waaqayyo dhukkuba keessa yoo jiraatte jaamummaa keessa yoo jiraatte cubbuu keessa yoo jiraatte haala garagaraa keessa yoo jiraatte kai keessa jira waaqayyo jabaadhuuti kai
jabaadhuu kai dhimman itti si barbaaduuf hojiin itti si barbaaduuf ijaasan itti si barbaaduuf kai jabaadhuutii jedha Waaqayyo maqaan Waaqayyo bara baraan kan eebbifame haa ta'u hundumti keenya hafuura kana keessa teenyeetu Waaqayyoon kadhadhaa Waaqayyoon haala keessa jirtan keessaa kaatanii dhimma baasuudhaaf Waaqayyoo fi jabaadhaati kadhadhaa gaabii gatuun isin irra jiru yookaan immoo waan isin ukkaamsee jiru har'a amantiidhaan ofirraa gataa utaalaati kana booddee dhimma baasa hojiidhaaf Waaqayyo na barbaade jechaa Waaqayyo isin gargaara namoonni Iyesuus isa nama hiiku Iyesuus isa nama gara namaa dhufee seenaa namaa jijjiiru kana hin beekne yoo jiraattan immoo har'a kadhata gabaabaa akkasin na wajjin kadhattaniif afeerraan isiniif godha afeerraan isinii godha kanaaf na duukaa bu'aatii kadhataan kadhadhu kana na wajjin kadhadha ergasii booddee gara waldaa kiristiyaanaa dhaqaatii waldaa kiristiyaanaatti of kenna nuuf immoo iskiriinii keessan irratti kan argitaniin yoo iimeelii nu gootan yookaan yoo nu barreessitanii nus kadhataan isinii wajjin dhaabanna kadhata kana wajjin kadhanna na duukaa bu'aa yaa Waaqayyo galanni siif haa ta'u dubbii nu ergiteef bara baraan ulfaadhu amma immoo yaa Waaqayyo ani gara kee dhufeera sagalee kee dhagee na simadhu cubbuu koo hundumaarraa na qulqulleessi maqaa koo mazgaba jireenyaa irratti barreessi seexanaaf biyya lafaa ganeera mucaa kee na godhadhu maqaa gooftaa Yesuusiin ameen Waaqayyo hunduma keessa na eebbisu torban kana guutummaa nagaatti jiraadha torban har'aa ammas dubbii kanaan deebinee wal agarra nagaa Waaqayyootti